akkasumatti taa'olan isaan immoo shamarri isaanii yoo taate feestaalii tana qabattee karaarra deemaa oolti jedhan ani argine sanallee baay'ee way jechan dhagaye ani argine sana jechan dhagaye gimmaan isaanii dhugaa warra Dubaay dhiiras taate dubartiin hojiin hin jiru yoo warra ture warra ala keessa ofiisaanitti hojii akka tasaatitti hojii ofiisaatiin birrii qabaatanii hojii dhuunfaa tokko banatanirraan kan hafe warra immoo akka tasaa xalaba mana xalabaa mana kontiraataa jirurraan kan hafe muraasni mana xalabaa kontiraata kan jiru jira Dubaay keessa. Muraasni immoo warra haaraas ta'e warra duraanii jechuudha. Muraasni immoo kan hojii dhuunfaa hojii ofiisaati banatee jiraatu jira. Kan ala keessa dalagu garuu hojiin ala keessa dalagaa asan dhaqachan dhaqa jettu garuu hojiin qabdu isaanis taa'aa toolan isaan immoo achi ta'anii dhiira lama sadii xalabatan tokko miti bar lama sadii xalabatan akkuma intala duute tanaa tana jechuudha. Intalli duute sun amma eenyu maqaa ishiisaa kaarruun sun dhiira lama xalabatte. Dhiirri lamaa isheetiyyuu dhiirri tokkoffaa illee fiqaada ishiidha qaba. Dhiirri tokkoffaa lammataa amma ishee ajjeese jedhan kuni bar inuma wannuma fuula isaatirraa jaalalumaan argite mucaasan. Inuma ishiin jaaratu fi miiruma ishiin qabuuf mucaan sun suura isaatirratti viidiyoo isaarratti argitan jechuudha. Kana jechuun birriidhaan isa bittee jiraachisaa turte jechuudha. Isaan immoo as ta'anii Itoophiyaatti dhiira 3 dhiira 4 xalabatan birrii isaaniitiin. Dhiira 5 xalabatan. Inni san booda inni isa deema amma san biraatti gorte. Sanuu otoo ji'a 2 ji'a 3 guutiin jechuudha tokkotti gixxam. Maaltu nama dhibe? Kanan biyyaa baheef dhiira fi kanan biyyaa ka'e ammaatiin kiyoorii natti gurguree lafa natti gurguree biyyaa na baase dhiira bitiidha fi dhiira xalabadhuu fi biyya kanatti dhiira qallabii fi anan dhufeen dhiira qallabuu fi kanan biyyaa ba'een haadha koo abbaa koo jijjiiruu of jijjiiruu biyya koo jijjiiruun biyyaa ba'e kaayyoo biyyaa baate san dagattee asitti mana dhiirarraa zooraa oolte jechuudha. Mana abalu jaalallee kiyaatetti achi oolte. Mana jaalallee kiyaatetti achi oolte. Mana jaalallee kiyaatetti achi oolte. Minnaa'u kunoo nutti hafe hoo. Mayi simmeetiin mataarra sin ba'e anaataatichi asirratti sin baatee kana sin gootu sin jala ta'issee kana sin gootu tuni qas ragaa. Ajattanii yoo jiraattan mataa keessan qaqqabdanii haga barri darbutti mataa keessan gadi qabdanii. Bara kana keessa hin baana bara mataa keessan qaqqabdanii yoo jiraattan hojjechuuf biyyaa baane malee minnifkachuuf yookaan dhiira duuba kaachuuf yookaan mana dhiira lakkaa'uuf yoo ta'u taane dhiira Itoophiyaa irraa xalabachuuf yoo ta'u taane asitti dhiira gandaa duriyyee gandaa qallabuuf yoo ta'u taane of jijjiiruuf biyyaa baane maaliif bakka kaatan san dagattan maaliif waan dhuftaniif san dagattan maaliif dhugaa rabbii dubartiin mana xalabaati baate gaafuma san dagatti waan biyyaa baate illee waan dhufteef illee achumatti qocci. Dagatame inni san mara maatii ishii maatii quban qabdu dhugaa rabbii sitti maatii isaanii quban qaban maaliif baduun barbaachise birrii yoo taate salaan nu caalaan argattan baay'ee akka keenyan taatanii mana ijaazatti saadii 24 rafanii taa'aa ooltan sana booda silmayyoo hojii dhuunfaa qabaattan hojjettan ogahuun immoo ol baatanii Oromoo na gargaara otoo dhukkubsattanii bar waan ittiin gargaaramtanii qabdanii baay'ee dhugaa rabbi otoo amma dhukkubsattanii maallaqa haga nuti qabnu qabdan amma otoo dhukkubsattanii nam waan ittiin gargaaramtan baankirraa hin qabdan zeero bakka isin mandara dhiira xalabuu dhiirarra utaaluu asiif achi utaaluu malee gatiin qabdan dhiirri sin xalabdassunoo sinirraa maallaqa teessan nyaatee godhatee erga xumuree booda dubartii bira dhaqa maatti si godharee. Maatti si godha kan barbaadu sirraa argatee hoo maalitti si godha ija waama dhiira kan of keessaa baastanii jireenya keessan hoo jiraattanoo akka seedaa salaaleetitti manuma tokko keessa teessanii haluu ani 130 kumaatama honjan ajjane minim I don't care mana keessan ta'a gadi hin ba'u ani seenaa salaala abbaa fedhe xalabaan oolaasitti abbaan fedhe haasaan oola jechuudha haluu I love you wambarii kiyarra ta'e algaa kiyya miila kiyya waaqatti olfannise samiitti ol dhiitan Hello, Faker, I love you. Sinjala, sanittis dawwala mana gabbay. In argujan, nan argujan. Abba fete onjana jana wala manam ችግር የለውም እኮ rakkoon qabu bar hin fannifamu kaani gadi ba'ee of kabajeetan mana keessa taa'ee janajjanaan xinqaaqii kiyya eegitan riqatii kiyya eegitan janajjanaan on janajjane mana keessa taa'ee wallahi laazim akkasini fannifamu alatti ba'ee isaa wajjiniin booda natti taphatee maallaqni kiyyatti nafu ofitti nafu natti taphatee tu
እንዴ ምን ነው ኦፍተ ቆጣጠራ ሸመሪ ብያ አረባ ኮኔ ወላሂ እንስ ወጅኒ ሸመሪ ብያ አረባ ጀጤ ዋማሙ በጣም ትንጅባራ ነመ ባይዘው ወይ አማ ተከኩኖ ከለሰ ምጨየው ጥቆዳ ምጨየው ጥቅሹ ምጨየው ጥቅሹ ዱጋራ ቢሬፍ ዶፍታይቲን ከርገ ዶፍተ ጀ ሰዴት ምጨየው ሱን ኢትዮጵያ አራ አማኑ መት መለ ጠለባት ሺ ባሰኒ ሙጫ ተቆት ይሽርገን ይሰቲ መጠሰና መፉደ ሚዲያ አረባ ሙጫንሞ ማልና وجنة وجن جيرمنا ركوا لكبا وجتة وجن جيرمتا هاديك قد أريرام بري بدري فتى بياس بس وجتة في جيرمتا قرم في وجتة تا وجن جيرم دائما تكشوا ما كان جين جنا وجتة وجن جيرمتا شمرة تتكوني مو جنا بيارفتني مو هنقو يومين أو دوتشي إسن دائما ما قبضن تكوشي وقاربي إيرسين هنقو يومسين شمرة لسين هنقو يومسين شمر هريا شمرة جتوني مرزي دلا مرزي بوفا مرجع كيساني بيكتني الكان ست كل فته بولا سيك أوفرت كرا دوبا شمرة دوبارا رفقات توك لما تا علمي إيرا mana to ala taa'is jene koot tubay dubbusin jiraachisa koot tubay sin fuudhasin jedhe taana hin dogongoriin bareeddu to warra hamma haaraa Itoophiyaa irra dhufeefam jedhaan kontiraata si baasee ka'ee si fuudhasin jedhee ka'ee erga waan barbaadu sirraa argatee booda hojii deeminarraa sin jedhee si geessa sambaan booda moo nama biraa baafatan jireenya siif hin ta'u si fuudhuudhaaf miti dhugaa wal fuudhuu barbaaddanii dhugaan si jaalataa dhugaa ishii jaalatta yoo taate dhugaa wal jaalatta yoo taate taaggaza waggaa lamaaf dhufte kontiraata waggaa lamaan sana erga fixattee waan dhufteef sana karoora sana galmaan geessee maatii kee gargaartee raawwattee booda biyyatti deebi na fuudhedhiin sana booda yookaan immoo sana booda maatiidha walii galteellee biyyatti deebiteenis biyyatti deebi'ee achi wal fuudhuu dandeessan yookaan immoo maatiitti ergatee innis maatii beeksisee asumarraayyuu akkasitti wal baafachuu dandeessan inni otoo maatiin beeksisin kootu lubbu wal fuune waliin jiraanna waliin akkas taana warti dabalamne waliin hojjennee jiraanna gadal gibaadhee wajjin dabalamtee maal baasaat hojjetee si nyaachisa gana wajjin guddatta wallaahi dhugaamoo wajjin guddanna ganaa kan kobaasaat hojjetee wajjin guddanna isa wajjin dhagasi sitti dabalame isa wajjin guddata qorran fa'e dhugaa rabbi dhugaan sin hin jedhuuf kabaja shamara haaraatiin guyyoomina tokko immoo shamarri ganaa reefuu Itoophiyaa irra dhufte shamarri takka ala keessa kootu ba'i hojiin ala keessa jira ofiishiiti bar hojiin qabdu dhugaa rabbi ofiishiiti dalagaa hin qabdu bareeddu ofiishiiti mana ijaazatitti gubachaa jirti nyaata dhabdee dhugaatii dhabdee hojii dhabdee gubachaa jirti kootu hojii jira ba'i manni xalabaa kuma takkitti maaliif dalagdan ala keessa kuma 3 kuma 4 kuma 5 dalagnaasiin jetti akkashii akka taatu waan barbaadduuf si baasti kootu ba'i siin jette birriillee sirraa kaffaltee haa ta'u si baasti mana sana gaafa si baastee haate maal siin jetti akka ofii ishiititti si bulfatti maal si gooti akka ofii bultutti si bulfatti gaafa siin jedhu boota akkanaa dhaqe yookaan immoo shorxa sitti waama siin jetti ofuma ishiitti si baastee bar yoo ati waan ishiin jetti san hin goone poolisii sitti waami si qabsiisa siin jetti kanaaf harka ishii keessatti si galfattee akka ishiidhaaf bultu akka ishiidhaaf sagaddu si taasiste jechuudha ati poolisii natti waamtattee waan sodaattu jecha dhiira wajjinis buli yoo jettee numa bulta sababni isaa poolisii natti waamtee na qabsiisti waan jettuuf kana wajjin dhaqi sana wajjin dhaqi yoo sin jette sinuma dhaqxa dirqama ka ofiishii harka ishii keessa si qabdiiti akka barbaaddetti si ajajjishii si baase akka harka ishii jirta yoo shin buletteen bulta yoo shin deemette deemuu bicha sababni isaa poolisii sitti waamoo si ati didde sin jette si asfaraarraati jechuudha ofuma ishiiti si baafattee haate ofuma ishiiti si baastee haate shamara mana xalabaati si baasurraa ofeeke fiddee haatetu immoo birrii ati gizee xalabaa dhabaa ta'u jee lama yookaan jee sadii farkaa qabdi isa xalabatti isa koowwannuma mushawarumatti fitte achi gaafa geesse waan ittiin nyaannu waan ittiin dhugnu fidi siin jetti waan ittiin nyaannu fidi natsaa akka nyaattu barbaadda waan ittiin meeshaa binnu fidi walitti guunnee kaffaluu qabdu siin jetti maal hojjette achi yoo diddeemoo fuutee dhiira tokkotti shaqqalti birriidhaan dhiiruma tokkotti si ganne hidhattee dhaqi maqaa kana wajjin hojii si galchaa siin jetti Samboodaat hojii na galchattee dhaqxa qaallittiin kanuma hojiin keessiin jedhamu maal goota oma gochuu hin dandeessu ስለዚህ gaafa mana xalabaati baate lubbuu ta'e gurguruu ta'uu beekadhu shamarri si abaastu dhiirri si habaasu dhiirri yoo si baase ani bara 2000 gaafan dura Itoophiyaa kana gaafan dura Saudi Arabiyaa dhufu waan na aggaatame waan mana dura ture tokkotti na aggaatame sinitti sarraatanya lama taanee dalagna sarraatanyaan lama taanee dalagnu sun mana duraa tokko keessatti jechuudha akkan dura Saudi kana dhufeen I think jee lama ture tanan sarraatanya lama taanee mana tokko keessa dalagna jechuudha sarraatanyaan lama kan tana keessa micayyoo jimmaati jechuudha
mucayyoo tana kan wajjin otuma dalagaa jirru mucaa wayiitiin abbadee jaalattee nafsee tana dhabdii fisin jedha nafsee tana maal godhe kootti wal fuunaa jedhee baafate achi nan ba'aa jette lakkii hin jedheen yeroo san xiqqoodha lakkii hin bayin hin jedheen ani waan kana beeku baay'ee akkanumattiin alli kun waan sodaachisuuf jecha hin bayin jedheen noo jettee ani ba'uun qaba bakka ishee ati na sattarinaan jette ati na nimini akka naman argine okammoo as dhaxxeech jettee hin argine jedhiini minaamnatte okay bilbila kee qabadhu bayishi bilbila siimii keessa hin baasaa bilbila kee kanan qabadha kanan bakkan geettan sii dawwalan an jette tole ishee mushawara ergee fi mucaan jechuudha mucaan makiinaa ergeefit dhufee manaa fudhate otoo arabni mana barumsaa deemteti fudhatee manaan gaatee guyyaa lamaan gwaaddenyaasaa wajjin itti taphatanii birrii ishiin qabdu hunda birrii ji'a sadii harkaa fudhattee manaa baate birrii ji'a sadii san harkaa ishii fixanii wanna ishiin qabdu hunda harkaa fudhatanii dahaballee ni qabdi wanna warqii mormaa kana ni qabdi kan harkaa geengoo kana qabdi isallee harkaa fudhatanii kanallee harkaa fudhatanii jaalalleedha isiniin jedhe fiqranyaadha baay'ee jaalattii mucayyoon inni gwaaddenyaasaa wajjin mana tokkotti itti taphatee fuudhee ka'ee bakka ishiin hin beeknetti makiinaadhaaf fuudhanii deemanii gatanii biraa deeman. Kaza achi suuqii wayitti xagaa jettee naa dawwalte. Eessa jirta maal taate akkam taate ennaanin boossee natti himatte. Ennaa maaltu sii maal? Nagate reenni bakka inni itti nagate hin beeku ani na fuudhi. Innaa akkam godheessi fuudha amma xalabaan jira. Arabni ofittis hin deebisu ni beektami maal jette arabni nama waan jenne bakka deemteedha khalaas. Chumaan dhaabbatte arabni. Isaan hin cubsiisna maal lugoote yoo deemte ofuma miitti minaamna jedhanii juma callisanii jedhan. maal goote macarrashaa mucayyoo sun deebisnee nama wayititti warruma suuqii sanatti nu kanitee bakka ishiin jirtu nutti himanii bakka sani araba tiyyatti ani mala biraa malee fi arabni tiyya otoo ishii suuqii dhaqaa jirtu suuqidha ija ishiidhanii toonii fuudhanii deemanii bakka ishiin jirtu beekanii bakka kanaatti nagatte jettee boo'aa jirtedhe silkii ishii dubbisiise tanan boo itti madhodhe arabaa wal hoogganaa nyaatanan arabni okkee jettee araba gaariidha fiddee manatti deebiste mucayyoo sana. Fiddee manatti deebiste ji'a lama guunne Itoophiyaatti deebiste galchite jechuudha qaallittiin. Kanaafi shamarri keenya dhiirrillee si shawwaduu danda'a baay'ee dhugaa rabbii dhiirumti si shawwaduu danda'a. Dhiirri na jaalata akkana naataa hin jedhin sin jaalatu. Jaalalli karaarraa otoo maatii kiyyan beeksisin otoo maatii kiyyan waliin barin otoo maatii isaatiin waliin barin dhiirri bakkeetti na baasu hin jiru. Okay? Dhiirarraallee of eegi shamarrarraallee of eegi shamarrillee marzii. Shamarri gwaaddanyaati yanan tuqtu gwaaddanyaati akkanan ta'in gwaaddanyaati akkasnan gootu hin jedhin dhugaa rabbiin sinitti wallaahi gwaaddenyaan ta'illee hin jirtu amma zabana amma gwaaddenyaan kee rabbi tokkicha qofa qulqulluu kan yeroo rakkatte sin ganne kan yeroo qabdu sin ganne kan yeroo dhabde sin ganne bareeddee fokkistee kan sin ganne rabbiin tokkicha qofa gwaaddenyaan kennaa ta'e san biratti maatii kee qofa